Tole akkam jirtu hordoftoota qubee akaadaamii kun qubee akaadaamii irratti kan isin dhiyaatu koorsii fireeshmaanii maatimaatiksii irratti jechuudha. Har'aatiif qabadhe kan isiniif dhiyaadhe maatisii for fireeshmaanii keessatti jechuudha. Paartii arfaffaadha. Paartii arfaffaarratti kan nuti ilaallu paartii arfaffaa keessatti paartii tuudha. Akkuma viidiyoo darbee irratti isinitti himee validity ta'uudhaaf yookaan immoo invalidity ta'uudhaaf jecha argumentiin tokko karaa lama check gochuu dandeenya. Inni jalqaba by using truth table method dha. Inni lammaffaa immoo by formal proof method dha jechuudha. Na viidiyoo yeroo darbee irratti using truth table method ilaalle ture. Har'a immoo kan ilaallu by formal proof method immoo ilaalla jechuudha viidiyoo kana irratti. Formal method fayyadamuudhaaf rules nuti beeknu jira beekuu qabnu jiru jechuudha. Rules of inference yookaan immoo rule kana dura proof ta'anidha jechuudha. Na isaan kana anas irratti baay'ee isaan hin barreessine naannoo rule 10tu jira. Anas irratti naannoo rule 6 qofan kanan barreessa jiru. Na rule 4 hafan kitaaba keessan irraati laaluun sinirra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf rule of detachment, rule of mode tolerance Taylando ponens ምናምን wantoota akkanaati dubbisuudhaaf nu ulfaata xiqqoo ishee wordiin saayyuu mee jalqabarratti rule of inference kana keessatti jechuudha mode ponens kan jedhu halaallu mode ponens kan jedhu kuni proof ta'e kan ta'edha. P isheen kun maadha primitive c keenyadha. Akkasuma immoo P implies Q conclusion keenya immoo Q dha jechuudha. Kuni maadha valid dha jechuudha. Asirratti Q ni dhumaa kuni maadha true dha jechuudha. Kana yeroo jedhu P kuni primitive gati ta'e valid no premises gatite maal ta'uu qaba truth value unsa true dha. Maaliif premises keenya argument keetti yeroo kamiyyuu baadanneerra true dha jenneerra waan ta'eef jechuudha. Asitti gaa p true dha taanaan asitti immoo inni kunis immoo premises dha gatite premises kun dirqama maal ta'uu qaba true ta'uu qaba. Wanti kun valid ta'uudhaaf jechaadha. Kanaafuu gaa kun true ta'e jechuun kun edda true ta'eeti true implies false yoo ta'e qixxeeta maal ta'a false ta'a. Kanaafuu inni kun maal ta'uu danda'u false ta'uu danda'u jechuudha. Kiwiin kun maal ta'uu danda'u false ta'uu danda'u. Kanaafuu gatiin kiwii qixxeetaa dirqama maal ta'uu qaba true ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu gaasitti kunii fi kun true taanaan kiwiin kun maal ta'uu qaba jechuudha dirqama true ta'a jechuudha. Kana jechuun valid dha jechuudha. Kun formally proof kan ta'e taa'edha yeroo akka walii galaatti jechaadha. Inni kan biraa mode tolerance kan jedhu jira. Mode tolerance asirratti negation of Q ni maalidha true dha yookaan immoo premises keenya dha waan ta'eedhaaf premises keenya yeroo kamiyyuu maal qabanneera truth value isa true dha neef. Akkasuma immoo P implies Q ni maalidha true dha. P implies Q jechaadha. P implies Q ni true gaafa ta'uuti gaa asitti negation of Q dha true kan ta'e waan ta'eedhaaf Q qixxeetaa maal jechaadha false dha jechaadha. Maaliif negation isa barbaadna waan ta'eedhaaf. Asirratti gaa P implies Q kun dirqama true ta'uudhaaf asirratti implies false dha. Asirratti dirqama maal jiraachuu qaba jechuudha. Wanti kun true ta'uudhaaf qixxeetaa maal ta'uu qaba asirratti false ta'uu qaba jechuudha. Maaliif false implies false qofatu true ta'a malee true implies false inni maal ta'a false ta'a. Kanaafuu asitti p kun maal jechuudha false dha jechuudha. Asitti gaafa negate goonu maal ta'e true ta'e jechuudha. Kanaafuu kunillee valid dha jechuudha. Inna principloota warra kaanillee bifa kanaatiin maal gochuu dandeessu ilaaluu dandeessu jechuudha. Inni kan biraan egaa asirratti formal proof of validity akkamitti akka hojjetu immoo halaallu. Formal proof of a conclusion Q given hypothesis keenya P1, P2, P3 up to Pn nuu kenname yoo ta'e sequence of step nu gaafata jechuudha. Asirratti truth table wanti nuti kaasnu yookaan immoo wanti nuti wanti nu jiru step isa tokko irratti step isa tokko proof gochaa deemna jechuudha. Ruulota isaan kana fayyadamne jechaadha. Rule of inference gara 10 jira siniin jedheera. Sana booda gaa isaanii sequence of steps each of which apply some inference rule to hypothesis or previously proven statements yield a new true statement or called the consequent bra kan nu kennu jechuudha. Asuma akka sirratti ilaalle kana P implies Q kana irratti hundoofne jechaadha. Conclusion isa kana maal goone jechaadha proof goone jechuudha yookaan immoo truth value isa arganne jechuudha. Truth value premise keenya irratti hundoofne truth value eenyu arganne kan conclusion keenya jechuudha. Mee amma gaa example daatiin halaallu. Example daatiin gaafa laallu maal jedha
give the formal proof to show that the following arguments are valid jedha asirratti valid ta'uusaa show godhi jedha yookaan immoo invalid yookaan valid ta'a jechuudha question keenya jechaadha maal jedha negation of q implies negation of p dha asirratti kun maadha premise keenyadha bakka qoodduun jiru premise jira jechaadha akkasuma immoo r implies p jedha iddoon kunis maadha qoodduun jira waan ta'eedhaaf kunis maadha premise keenyadha inni kan biraan immoo negation of q dha kunis maadha premise keenyadha sana booda mallattoo kanaachitti kan jiru maadha conclusion dha jechaadha sana booda gaa formal proof idaatiin hojjechuudhaaf jechaadha jalqaba irratti propositionin qeenxee ta'ee jiraatu yookaan immoo compound kan hin taane yoo jiraate inni premise keenya true dannee fudhanna jechaadha kan qeenxee ta'e jalqaba irratti barbaada asirraati kun compound dha kunis kun garuu maadha kophaa ishiidha kanaafu negation of q is true ennaa jechuudha tokkonne is premises dha jechuudha inni kun fuuldura isaatti premises akka ta'e barreessuu qabna jechuudha inni kan biraan premises kan biraa hin barbaanna jechuudha qeenxeen kan biraa yoo jiraate qeenxeen kan biraan jiru sana booda hunda isaa maal goona jechuudha barreeffanna jechuudha negation of q implies negation of p inni kunis maadha is true dha is true kunis maadha premises keenyadha jechuudha premises keenyadha inni sadaffaan maadha r implies p is true kunis maadha premises keenyadha jechuudha premises keenyadha sana booda amma gaa kaayyoon keenya hamma kanatu jira waan ta'eedhaaf keessaati hirrifachaa deemuu danda'uudha qabna jechuudha gara conclusion kanaatti dhufuudhaaf maaliif isa kana irratti hundoofne conclusion kun tiruudha moo falsiidha kan jedhu salphifachaa deemna waan ta'eedha jechuudha fakkeenyaaf modes of tolerance otoo fayyadamne modes of tolerance otoo fayyadamne asitti maal jedha negation of q for example idha malee isa kana faana waliin qabatu negation of q inni asirratti true yoo ta'e p implies q inni true yoo ta'e negation of p maal ta'adha true dha kana dura immoo maal laalleerraa contrapositive keessa jechaadha for example p implies q yoo jiraate contrapositive isa gaafa arganu negation of q implies negation of p dha isaan kun lamaan maal danneedha equivalent danneedha yookaan immoo p implies q dha fi negation of q implies negation of p ni maal equivalent dha yookaan immoo truth value isaanii maal jechaadha wal qixaadha jechuudha kanaafu bakka kana maal gochuu dandeenya jechaadha modes of tolerance kan jedhu kana modes of ponens jenne bifa kanaatiin barreessuu dandeenya negation of q isa kana immoo maasaatiin negation isaatiin bakka buufnu contrapositive isaatiin bakka buufne jechuudha sana booda negation of p dhuma kenna jechuudha ishii kana qofa maalitiin bakka buufne contrapositive isa kanaatiin jechaadha inna sana booda gama arfaffaa irratti yookaan immoo step arfaffaa irra geenyeerra step arfaffaa irratti maaltu jira negation of q implies p tu jira tokko kun asitti negation of q implies p kan biraamoo maal qabna negation of q sana booda inni maalluu kenna kanaa fi kana yoo walitti daballe conclusion isa maadha negation of p faana maadha equivalent jechuudha maaliif kuniif kun yoo tiruu ta'an kunis maal ta'a tiruu ta'a waan ta'eedhaaf jechuudha kuniif kun yoo tiruu ta'an kun tiruu ta'a waan ta'eedhaaf nuti immoo kan nuti barbaadatu true yennaa ta'u qofaadha kanaafuu negation of q kan biraamonni kun jira negation of q implies negation of q implies negation of p sana booda kun maalluu kenna negation of p nuu kenna jechuudha maalitiin modes of ponens dhaan jechuudha እና isa kana fuuldura isaatti barreessuu qabna jechuudha sana booda kanaafi kana maalti salphifne jechaadha kanatti salphifanne jechuudha sana booda shanaffaa irratti kana jechuun maal jechuudha inni kanaafi kana gaafa walitti qabnu premise tokkootiin bakka buufne jechuudha sana booda gan negation of p r implies p tafe jechuudha amma r implies p negation of p r implies p gaafa jennu asitti gaamo asitti immoo gottalaala negation of q jedheeti negation of q jechaadha iddoo kanatti p implies q maal kennadha negation of p nu kennadha asirratti negation of q dha kan fudhatame asirratti immoo negation of p dha kun asitti kun gaafa bakki wal jijjiiramu jechaadha sana booda inni iddoo kana jiru kun maal ta'adha negation isa true ta'a jechuudha kanaafu negation of p r implies p gaafa jennu kanaafu gaaddoon kun maal ta'a jechaadha negation of r ta'a jechuudha kanaafu gaa negation of r kun maal jechaadha true dha jechuudha asirratti gannu kenname conclusion nu kenna jedhe maal ture r dha jechuudha r kanaafu asirratti negation of r ni true dha taanaani r maal ta'a jechuudha
false ta'e jechuudha. Kanaafuu sisteemni keenya yookaan immoo wantiin keenya kun maal jechaadha? False invalid jechuudha. Invalid jechuudha. Invalid jechuudha. እና asirratti kana fakkaata check gochuudhaaf yookaan immoo cross check gochuudhaaf jechaadha. By using truth table method dhaatiinis hojjechuu dandeessu viidiyoo yeroo darbee irratti yookaan immoo viidiyoo part 1 irratti jechaadha. By using truth table method dhaatiin gaaffiidhuma kana hojjedhe isiniif gadhiiseera waan ta'eef isa check gochuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu galatoomaa share subscribe gochuun dagatina hiriyoota keessaniif immoo share godhaa jechuudha. Nagataa galatoomaa.